Yoom dhaabbadhe takkaa halkan guyyaan fiigaa ilkaaniin kolfeetiin keessa kiyyaan dhiiga. Ol jedhee dhaabbadha akka nama fayyaa mar'imaa wal gubee garaachaa kaaya dura kootiif duubaan kan jiru hallayyaa. Hin dhaabbadhu nan deema natti ta'us gaara qormaata hin dhabu silaa jireenyi lafarra. Jireenya kanarraa homtuu naaf hin galle nutuu rakkanneetu kan nu uume wallaalle. Rakkinna tokko irratti kan biraa daballee akka hin kaanetti nu cabsan hamilee waan jireenya keenyaa rabbi haa dubbatu dhaabbachuun nu dhibdee kan lafti nu martu. Namarraa addatti wanti qabu jira jireenya koo maraa maaf ta'e gidiraa. Jireenya koo keessaa mee maaltu natti tolee galgalas ganamas har'as ta'ee kalee. Yoo isaan naaf hawwan wanta hamaaf yaraa isaan waliin taatee maana dhoowwatta karaa. Anuu hin gammanne jireenya koo guutuu qaamaan jira malee hamileen koo duutu. Namnis lafaa ka'ee maaliif natti bu'aa ana nama nagaa gootanii maraatu maqaa koo fuutanii maa gandarra kaatu. Jecha namaa obsee galma kootiif kaadda naaf dabarti jedhee anbaa namaa nyaadha. Jecha namaa baadhee jechaaf gaara fiigaa namatti hin himadhu ofii kootiin dhiiga. Gaafa naaf dabarte mana koo keessa gulufa bu'aa bahii dachee kanaa mataa qabeen urgufa.